Waan feete baasi, waan hin fedheen baasaa jira. Feenu walii araaramu, feenu araaramu abaannu. Miidiyaarra wal baasne, miidiyaarra wal baasne. Walii araaramuunis hin jirtu. Walii keessaa walii fixachuu dandeenya, ala wasala koo keessaan fixanna. Anis waan feeteen baasaatis, waan feete baasi, har'a wal goddoon ilaalla garuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii, akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Salaamanna kiyya onnee irraa buqqe haa jechaa isin biraa ga'u. Bakka jirtaniif fayyaa fi nagayaan isin dhaama. Amantii kutaa hin jiru, hundi keessanuu nagayaa fayyaan isinitti haa baay'atu. Arraan tanoo maal jechuu dhufte jechuun keessanuu lama kulaniin wanni jechuu deemu ni beeytan. Viidiyoolee waraabuu hin barbaadu. Viidiyoolee waraabuu hin fadhu. Kalees dheengaddaas dheengadda viidiyoo takkitti san qofaa waraaben. Viidiyoo takka waraabuutti hin jiru. Micoon tun immoo ifis xuxxuyxee nafin na kaasu jirti. Waa'ee takka haasa'u jirti. Bilbila kiyyan kaastu, miilaan akkan dhaqeen barbaanne, Adaamaan jirtu galtee jirti karaa biyya isaanii. Saniifuu Rooza, billaaleesh, wal kabajnaami, wal jaalannaami, akka wal jaalannutti, akka wal kabajnu taate silaa wal dhiifne walaa dhiifannu. Taa'ii jees karadde, taa'iin taa'ii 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 siin karadhaa, taa'ii ummata keenya mee yoo dandeessan narraa bilbilaatii warri wal quba qabdanii narraa dhorkaa. Akkaan itti firraa dhorku dadhabe, bilbilee bilbilan kaastu, dawwalee fi dawwalan kaastu, maaliin isii godha? Mee maali, akkamittiin isii harkachuu danda'a? Saniifuu ani wanni jechuu deemu gama tokkoon jechuudha. Akkuma na beektan kabajaa tiyyaas tuquun barbaadu, kabajaa namaatis namarraa buusuu hin barbaadu. Yoo isiin dhuftee natti araaramtee walitti araaramni haala wassaalan, garuu maaltu na tuqe? Yeroo hedduu takka ni beektanii, isiin nama akkanaati, isiin nama akkasiiti. Kulaniin dhuftee na laallee badeenyuma kiyya hin haasawin, hammeenya kiyya hin haasa'in, hanga feete na jibbii na jaaladhu, an hammeenya kee akkana jee haasawuu sin barbaadu. Background kiyya ni qabdaa kan isin jee, background kee kan hin qabu guutuu as gubbatti ol baasii takka takkaan si agarsiisa. Yaadannoo akkana si boochistu meeqaa jira na bira, ni beektaa, yaadannoolee kee, footoolee kee, viidiyoolee kee waan qabdu guutuu as gubbatti si daraddara laali takka takkatti. Yoo ati viidiyoo kana agartee ati sheenoyitee booyuu baatte, ati dhugumatti garaan kee waan takka waan ati yaaddu hin qabdu jechuudha. Maaliif jennaan, ilma namaa takka ta'e yaadannoo garaagaraa waan waliin qabdu. Amma bakka ni jiraame gizeen amma hoggu takka takka yaadu waan isii yaadannoo amma dura viidiyoo tokkoffaarra yoo yaadattan, abbaan isii waliin nutumee yaadannoo garaagaraa Yamanitti waliin dabarsine akka jette san irratti ee dhugaadha. Yaadannoo garaagaraa waan bareedaa wajjin dabarsine, waliin nyaannee, waliin dhugnee, huccuu tokko uffannee, wal jaalannee, bakka ni jiraame yaadannoo san gizee yaadadhe akkaan obboleettii wajji dhaladhe sanitti hin yaadadhu. Isii garuu gizee yaadadhe footoo teenya, viidiyoo keenya, waan wajji dalane, yaadannoo garaagaraa kana guutuu yaadadheetiin ol qabee bu'ee jechuu if keessatti. Maaliif an nama ol baafatee na harkaadhaaf booyuu miti, an garaa kiyya keessatti hin booyan, garaa kiyya keessatti hin isinii galee na harkaan booddee na dho'isaadha itti Oromoo. Saniifuu ol bee uummata keenya kana goote, akkasina goote, akkana booyee caphee kufee jee haasawee hin fakkeessu, fakkeessituu miti, fakkeessee hin jiraadhu. Fakkeessinee silaa jiraachuu baannee irra nu wayyaa jechuudha. Viidiyoo isin wanni adda kana ilaalaa. Maal gabbaasuu barbaaddee jeeti? Gabbaasi. Waan wal baadillee waan gadi baasnee waan maalii goonu jiraa jette. Yaa kuulanii. Adha waan yaadannoo meeqaan warra annabii hanga si wajjin dhaqee baran. Anis Harar yeroo lamaan dhaqee, Harar dhaqee baran. Bakki ani dhaqee si wajjin ni jira. Dhaqnee jirraa bara. Dhaqnee. Atis Baalee dhufte, anis Harar dhaqee. Waan ati na wajjin miidhamte, ana akkuma hiriyyaan wajjin miidhamte wajjin lubbuun namaa nama baati. Hiriyyaa jechuun maaliif hiriyyaa taatiree, ergaa nama wajjin hin rakkanne, ergaa nama wajjin rakkoo fi bal'oo fi gaddaaf gammachuu hin qoodamne, maal inni ree? Agartanii viidiyoo isii kanaatu bakka aaraan akka kaasu jiran akkaan na waraabu. An baatii 4 baatii 5 geetiin jira, hangaa YouTube irra waan takka gadi hin dhiisin. Viidiyoo YouTube irraa tureetiin jira, hedduu takka tureetiin jira. Maaliif bakka fiilmii garaagaraa, waan garaagaraa waan hojjechuu jiruuf, waan bareedaa qabadheetiin uummata kiyyaadhu. Dirqiidhaan an amma osoon karaa deemuutiin viidiyoo waraabu jira. Maaliif jennaan, ni beektanii, bakka garaan na dadhabe. Yooniin akka isin beektutti deebii deebisee hojjeetiin deebii deebisu jiraaf malee gattaa'ee viidiyoo asitti waraabee haa waraabee yeroo tiyya fixuu barbaadeetiin miti, isinii galee, yeroo tiyya fixuu hin barbaadu. Waanumaan agaratti waan haasoo kanaan dhiisnee keessaa walii fixachuu dandeenya, ala wasaalan koo keessaan fixan, lakkii hin fixannu, miidiyaa irra wal garnanna, waan feete baasi, waan hin fedheen baasaa jettee, anis waan feeteen baasaatis, waan feete baasi, har'a wal goddoon ilaalla garuu takkaa fi takka. Maaliif jennaan, ammas bika kana keessatti abbaa kee ha gaafa dhiyoo akka abbaatti akka wanni itti nu wajjin dararamaa ture sanis viidiyoo kana ni agaraa miti. Saniifuu yeroo hedduu takka haadhaa fi maatii keenyaaf jenneeti cinqamne, isii galee. An amma warri kiyya yoo waan akkanaa kan hin dalagu taate, amma deeggarta viidiyoo san ilaalanii ni erganii maal taate naan jaan. Micoo. Akkana waan feete haa taatu, dhiisii hin waraabiin, ati isii waan feete haa laqqattu, nama hedduun naan jechuun jira. Kan isaan dawwalanii kuulanii wanni kanaa sirraan eegamu dhugaadha. Akka waan akkanaa kana hin dalee inni beeku, waan akkanaa afaan irraa hamtuun nan baatu toltu malee, abbaan faarsu maali jaanii fi faarsuuf osoo hin ta'in, bakka ani jiraam namni amala fi beeka, amala kiyyaan beeka waan ta'eef waan hamtuu dubbachuu hin barbaadu. Nama hedduu warra saayibboottan si saayibboottan kiyya gama kiyyaan biyya alaa biyya biroo irraa dawwalanii wanni kanaa gaarii miti. Isiin waan feete haasoitu, isis si kaase, isummaan haasoitee fixattee fi faadhiistu, ati waraabin dhiisii naan jaa. Lakki, anis waraabee deebii deebisuuf hin qabu. Hangaan lubbuun jirtu ifirra falmachuu hin qabu. Maaliif isiin akkana goote jechuun gizeen an use akka waan an badiisan balleessee firra beekee firra caljee usee fakkaate isinii galee, saniifuu akkasitti usuu hin barbaanne, deebii kiyya deebisuu fedheetiin waan jiraa guutuu itti himee, waan feetu haa gootu, feetu haa dhiistu, feenu walii araaramu, feenu araaramu haa baannu. Garuu an isii hojii araaramuu hin barbaadu. Namni miidiyaa irra na baasee isiin dhuftee gaafa akkanaa nan laalle naan jee akkamittiin itti araaramu? Yoon boru bar waan fedhe waan guddoo godheefis isiin dhuftee akkana naaf hin taane naan jetti bara. Wanni kanaa kun gaarii dhaabbileen gaarii miti. Maaliif jennaan, rakkoo kalee keessa waliin dabarree, biyya namaa sanii waliin rakkannee, waliin nyaannee, waliin dhuynee, an bar wallaahi dhundhuma meeqa isiif jeetiin akka lafa Hararii fi akka lafa Finfinnee biyya taatuun isii bira dhaqee bara. Gaafaa Yaman jiru san jechuudha. Bikkaan horii tiisanitti yoo yaadattan, viidiyoon horii tiisan irratti isiin na waraabaa ture. Viidiyoo kaniin Oromiyaa galee isiniin jiru san, viidiyoo san irratti isiin na waraabaa ture. Viidiyoo san isii biratti hin dalage. Maaliif dhundhuma meeqa akka asii fi Haraniin sin jee bultanii oltanii isaa 24 biyya akkasiisanii isiif jee jaalala isiitiif, obboleettii tiyyaa miti isiin, haati tiyya naaf hin danda'e, obboleeyyan rabbii ka guyyaa akka tasaa wal baranneeti. Garuu obboleeyyan wajji dhalatirra obboleeyyan wajjin dhalatin ka guyyaa keessaa irra wal baratan kanaatu irra caala jeetiin isii kabajee, isii jaaladhee, isii wajjin ture. Biyyallee dhufnaan osoo nuti hin beekin namni waliif nu fidee surprise waliin nu godhee, wajjin wal jaalannee wajjin turre jechuudha. Akkasumas deebinee ammaas asirraa kaanee gizee ilaa Baalee deemu warra isaanii bira dheenye, anis akkasumatti Harara warra keenya bira geessee waliin fataa jennee heerumnaan jijjiiramte egaa, bakka ilmi namaa ni jijjiirama, ni jijjiiramte. Ani immoo garuu yoon heerumees yoon heerumuu baaddees an tanu hin jijjiiramu. Namaan jaalatu akka hin jaalatu. Garuu jaarsa kiyya hiriyaan teetuun siif hin taatu, dhiisi yoo naan jee, hiriyaa gaariidha jeetiin itti makeessee ibsaaf. Hiriyaa baalagee miti, hiriyaa gaariidha, anaaf taati, isin akka obboleettiitii rakkoo fi bal'oo waliin dabarsinee jeetiin waan san keessa ibsaafi jechuudha. Waa walii ibsuu, wal keessa baruun humaa wanni hin qabdu isinii galee jira. Saniifuu bakka hedduutu akkana dhaga'ame, qalbii tiyyaan na cabe. Hiriyaan qabu amma saahiban qabu yoon isiniin jedhee amantani, hiriyaa hin qabu. Maaliif hin qabne beekaa? Waan takka irratti gizee nama takka bakka namni kun si gonee akkana na gootee jedhan, hiriyoota kiyyaaf amma gizee naasuuf, isiin akkamitti kana si goote, Roozaan akkamitti bilbila kamitti si jalaan kaas, akkamitti kan jee, bakka ilmi namaa dhiiraa fi dhalaan ni ajaa'iba. Waliin dawwaltanii? Ee, waliif hin dawwal, wal quban qabna. Mee dawwaliif, akkamii hin kaastu, bilbila miseejiin barreessaaf hin deebistu. Maaliif jennaan, bakka na jibbite. Bakka namni gizee karaa jireenya dhugaa san deeme ni irraanfataa. Ee, baarree kiyyaa waa hedduun kun kijiba, waan kijiba tana yoo har'aan tana rakkattee waan feete taate, waa taate, aanumaa si qabata. Maaliif jennaan, hiriyaan kafan akka feete taatus nama keetirra nama alagaa ka guyyaa keessa wal baratteen akka haadhaa akka abbaa wal godhatteetu irra sii caalchifama jechuudha yeroo ammaan tanaa keessatti. Saniifuu bakka jirtanitti yoon hin dogongora tokko as keessa qabaadde, viidiyoo kana keessatti ni dhageeffatta, warri hanga xumuraa dhageeffatan jechuudha. Dogongora yoon qabaadde na gorsaa keessaa. An gorsa keessan ni fudhadhu. Yoo viidiyoo kana hin dalaginii kana booda dhaabi jettan illee ni dhaabe, isiniif hin fudhadhu. Maaliif jennaan, bakka yoon hin usee akka waan badii xiyyeeffirra beekee firra usee na fakkaata, na dhaga'ama. Malee bakki viidiyoo kan waraabee kana waraabee ajandaa godhadhee asichi haasawee asichi maal godhuu barbaadeeti miti, isinii galee jiraame. Saniifuu warri haasawaa kiyya kana hanga xumuraa dhageeffattan akka na gorsitan, akka naa himtan, keessatti akka naa adda baastan qofaan barbaada. Maaliif jennaan, waan fedhe yoo ta'e ani gorsa keessan ni fudhadha, isin bira hin kutu. Garuu namni hedduun hin waraabinii, viidiyoo gadhiiste sanuu haqee naan jiru jira. Hoggas bara anaaf fira beekee jechuudha, badii kiyaan fira beekee haqee itti dhiisee caltee isiif dhageeffadha. Maal jechuudha, anis yuutubaan qaba, isinis yuutuba qabdi, miidiyaa qabna, miidiyaa irra wal baasne, miidiyaa irra wal baasne, miidiyaa irra walii araaramne, miidiyaa walii araaramuunis hin jirtu. Walii araaramtanii maal taatanii booda akkana waan hamtuu nan afaan kiyyaan baatu, waan akkana akkas jedhee dubbachuu hin barbaadu. Saniifuu miira keessa galee haasawaa biroollee haasawuu hin barbaadu. Gizeen haasee haasawaan na jalaa wallawaa serious irraa waan hin bareenneef akkana kofalee sasseeqeetiin tabaddee kofaluu bare waan ta'eef, bakka gizeen serious ta'e haasawaa afaanuma Oromoo kun na jalaa jaabeete wal keessa na jalaa laaqama waan ta'eef, afaanummaan hundinuu gizee haasawaa miira keessa galtees jalaa wal keessa laaqama waan ta'eef, saniifuu akkasii hedduun isin jaaladhaa, isin kabajaa. Bika jirtanitti salaamanni kee qorreen ka onneerraa burqee isin biraa ga'u. Yoonii gorsa bareedaa qabaattan kan isaan koolmii naa dawwala. Gamanumaan warreen na barbaaddan, warreen uffata garaagaraa barbaaddan, warreen biyya keessa waa hedduu tokko barbaaddan, viidiyoo as jala jiru kana, viidiyoo uffataatii fi waan garaagaraa as jalatti isin beeksisa. Nageenyaa tura, hedduun isin jaaladhaa, isin kabajaa, ciao.